Waajjirri poolisii fi ejensiin geejjibaa waliin ta'uun waldaalee baajaajii, dargaggoota, barattoota, deeggartoota nageenya tiraafikaa fi konkolaachistoota hirmaachisuun torbee nageenya tiraafikaa kabajan. Aanaa Habrootti balaa tiraafikaa deddeebi'ee gahaa ture xiqqeessuuf hawaasa hirmaachisuun hubannoo uumuu irratti hojjetamaa jiraachuu itti gaafatamaan kutaa ittisee akka Aanaa Habroo Inspektar Ittaanaa Shallamaa Suyyumii fi itti gaafatamaa kutaa to'annoo nageenya tiraafikii aanichaa Inspektar Ittaanaa Indaalaa Dastaarraa odeeffanneem. Bara kana keessa balaan deddeebi'ee waan gahaa tureef balaa kana irraa hirmaannaa uummanni sirriitti hirmaannaa guddaa taasisee balaa kanarraa baraaramuu akka isaan danda'aniif dhaadannoo adda addaa barnoota adda addaa raawwatee uummanni keenya nagaan bahee akka nagaan galu hubannaa akka argatuuf jenneet dadammaqsa kana gochuu dandeenya jechuudha. Waldaalee baajaajii fi uummata dargaggoota barattoota to'annoo nageenya tiraafikii deeggaraa to'annoo nageenya tiraafikii hirmaachisuudhaan balaan kun hir'ataa akka deemuuf balaan kun hir'atuu qofa osoo hin taane immoo akka dhabamuuf hawaasi keenya dammaqsuudhaan balaa kana hambisuudhaaf torbee nageenya tiraafikaa kana magaalaa kana irratti kan kabajneef. Balaa tiraafikaatiin rakkoolee gaan yaadachaa balaa lubbuu lammiilee fi qabeenya irra ga'uu malu hir'isuuf guyyaa waadaa itti galluudhas jedhan hoogganaan waajjira poolisii Aanaa Habroo Inspektar Olaanaa Abbabaa Gabbisaam. Sosochiiwwan akka kanaa kun balaawwan konkolaataadhaan dhufan diinagdee irra geessisuu danda'u barree hawaasa keenya ittiin hubachiisnee akka lammata miidhaan kun qabeenyarras ta'e lubbuu namaarra hin geenye guyyaa itti waadaa walii galu jechuudha. Bara kana balaan tiraafikaa irra deddeebiin gahaa turuu kan himan itti gaafatamaan kutaa to'annoo nageenya tiraafikii Aanaa Habroo Inspektar Ittaanaa Indaalaa Dastaa iddoowwan balaan gahaa turetti mallattoolee garaagaraa of eeggannoof gargaaran hojjetameeras jedhan. Tokkoffaa saaltuu abbaa sadii ispiid bireekarii achitti ni hojjenne mallattoo akeekkachiisaa bifa to'ataa tiraafikaatiin abbaa lama bakka sanatti ni goone iddoo sanatti deddeebi'ee balaa shantu gahe lubbuu namaa shantu darbe jechuudha. Ammas galamsuurraa kaasee hanga dhaqee birbirtii gahutti ispiid bireekaris abbaa sadii dalagamee mallattoon tiraafikaa abbaa shantu jira. Kanarraa ka'uudhaan balaan kun yeroo ammaa kana balaan deddeebi'aa gahaa ture sun guutumaa guutuutti dhaabbachuu dadhabe irrateera. Haaluma wal fakkaatuun godinuma kana Aanaa Xuulloo magaalaa Dabbasootti qindoomina waajjira poolisii fi ejensii geejjiba aanichaatiin guyyaan nageenya tiraafikaa barattoota konkolaachistootaa fi hawaasa magaalaa Dabbasoo hirmaachise kabajameera. Sirna kana irratti kan argaman bulchaan Aanaa Xuulloo obbo Haamid Ibraahimii fi itti gaafatamaan kutaa to'annoo nageenya tiraafikii qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaa Inspektar Ittaanaa Taamiraat Ishatuu irra caalatti sababa hanqina gahumsa konkolaachisaatiin balaan tiraafikaa kan uumamu ta'uu fi akka mootummaatti dambii geejjibaa kabachiisuuf hojiin galame cimee kan itti fufu ta'uu himuun namni kamiyyuu balaa tiraafikaa hir'isuu keessatti qooda waan qabuuf gahee isaa ba'achuu akka qabus dhaaman. Akka mootummaatti namni suuta akka konkolaachisu balaan tiraafikaa kan uumamu uummanni humnaa ol akka midhaanitti akka hin fe'amne inni korus immoo gatii madaalawaa gatii seeran taa'een akka geejjibsiisu taasisuudhaaf akka mootummaatti hojiin hojjetamu yoomiyyuu taanaan cimeetu hojjetamaa jechuudha. Hojii kana milkeessuuf immoo tumsi keessan baay'ee barbaachisaadha. Isa kanarratti tumsa keessan akka battan isin jechuun barbaada. Hanqinni gahumsa konkolaachisaa paarsentii harki caalu paarsentii 80 ol sababa jechuudha. Kanaaf konkolaachistoonni keenya tokko saffisa daangaa hin qabne konkolaachisuudha. Lammaffaa imaltoota garmalee fe'uudha. Sadaffaa immoo seera daandii kabajuu dhabuudha jechuudha. Kanaaf balaan tiraafikaa kana immoo namni kamiyyuu balaa kana tiraafikaa kana hir'isuudhaaf dirqama irraa eegamu bahuutu irra jiraata yaada jedhu kaasuu barbaada. Konkolaachistoonni fi jiraattonni ayyaanicha irratti hirmaatan dubbifne tokko tokko hubannoo kennamaa turen fooyya'insi gaariin kan jiru ta'uu dubbatan. Ariitiin humnaa ol fiigu kuni karaa odoon taane umrii namaa gabaabsuu qaxara nama cabsuu lubbuu nama meeqaa nama shan namumaan an beeku bakkuma kanatti kan dhabame ta'uusaa yaadachaa guyyaa kanaaf daandii hogga qaxxaamurullee gara bitaa gara mirgaatti deebinee gara bitaatti eegalaallee booda daandii seenoo akka qabnu guyyaatti baranne. Warreen konkolaachistoonni hundi hubannoo asirratti uumame kana argachuudhaan hedduu takka akka fooyyeettiin argaa ture.